Sunin raadiyoon sagalee Ameerikaati. Raadiyoon VOA sagantaa afaan Oromoo wixataa gijimaata galgal sa'aatii 2:04 akka hafaq sa'aatii 3:00 meetir baandii 19:22 fi 25 irratti Washington DC irraa 3 dabarsuun har'a kun ammaan tan jalqabne. Kaltuma waliin sannagaa adoolessa daadoo har'a guyyaan adoolessi 23 bare 2018 raadiyoon VOA afaan Oromootiin naayil sa'aatiirraa fi raadiyooniin caqasuu jirtanii ansoora haala keeti dhiyaadha jenna. Kan oduu dubbisummaan immoo daandiitti dhaggeeffattoota keenya haleellaa humna al-shabaab geggeessarraa kan ka'e namoonni 12 Somaaliyaa keessatti ajjeesaman jedhama. Matoota odoorra qabnu keessaa tokko. Atileetota Afrikaa 100 shaampiyoona atileetota Afrikaa 21 keessoof Naayijeeriyaatti yaa'uu jira. Itoophiyaan 60 ol ergatte. Gurbaan Oromoo ganna 16 naqabanii ganna 23 Harargee Bahaatti dhaneetiin ganna dhiisan jedha jimaatti dabaree dubbiskaane qophii lammeessoo Ardiitti deebi'a. Warri gaafas rakkinni gugurdaa anaaf nimiidota kiyyaarallee tolchardhalle hidhaa jira seeraan gaafatamuu malee jedha. Waan arsanii qopheessin keessatti tun ak tokko keessa caqafna namo. Mootummaan Eertiraa Itoophiyaatti ambaasaaddara isaa muudee jira. Gabaasaa Birhaanee Barhe Asmaraa irraa ergame jaalannetu dhiyeessa. Pireezidaantiin Eertiraa Isaayyaas Afawarqii ministeera barnootaa akka turan obbo Samarar Isoom Itoophiyaatti ambaasaaddara Itoophiyaa ta'anii akka hojjetaniif muudee jira. Kunis sadarkaa ministeeraatti kan tajaajila yoo ta'u embasii Eertiraa dhiyeenya kana Finfinnee keessatti banamuun ni yaadatama. Gama kaaniin Itoophiyaan obbo Reedwaan Huseeniin ambaasaaddara ishee gochuun Eertiraatti muuddee jirti. Biyyoonni lamaan ambaasaaddaroota isaanii muuduun kun walitti dhufeenyi biyyootii lameenii jijjiirama argame sadarkaa fooyya'uu irra geessisuudhaaf qooda akka qabaatu ibsamee jira. Biyyoonni lameen hojii diipiloomaasii fi walitti dhufeenyaa qaban haaressuuf jecha waliigaltee nageenyaa fi kan michummaa qabxii shan of keessaa qabu magaalaa Asmaraa keessatti waliin mallatteessuun isaanii ni yaadatama. Biyya Somaaliyaa kutaa Jubaa Gajjallaa keessatti humnoonni al-shabaab maadhee waraanaa Somaaliyaa irratti haleellaa geggeessaniin yoo xiqqaateen namoota 12tu ajjeesame. Aangawoonni VOA'f akka ibsanitti kan magaalaa buufata doonii Kismaayyoo irraa kiiloomeetira 50 irratti argamu mooraa waraanaa Shaanguunii irratti geggeessame haleellaan kun. Ajajaan murna waraanaa Somaaliyaa mooraa Shaanguunii keessa ka jiru Muktaar Abdii Mohaammed humnoonni isaanii konkolaattota dhukaasotaan guutaman lama dursanii arguudhaan utuu isaan mooraa waraanaa sana hin dhaqqabiin dhoosan jedhanii jiru. Kana malees hidhattoonni al-shabaab 80% ta'an mooraa waraanaa sanarraa gama kaabaatiin itti dhufanii haleellaa banuu isaaniitiif wal waraansi cimaan geggeessamuu isaa dubbatan. Ajajaan waraanaa kun waa'ee haleellaa sanaa dursanii odeeffannoo argachuu isaaniillee dubbatanii jiru. Akka aangawoonni Somaaliyaa jedhanitti waraana Somaaliyaa irraa 4 ajjeesame gama riphxee loltoota al-shabaabiitii immoo shoofeerota konkolaattota dhukaa fe'atan oofaa turan lameen dabalate yoo xiqqaate 8 ajjeesame. Keeniyaatti manni murtii waajjirri lammiiwwan Itoophiyaa 35 seera ala daangaa ce'anii Keeniyaa seenan jechuudhaan hidhaa ji'a tokko yookaan immoo adabbii qarshii shilingii Keeniyaa 50,000 muree jira. Lammiiwwan Itoophiyaa adabbiin itti murame kun jimaata darbe eeruu jiraattota naannoo sanarraa argameen kan to'annaa jala oolfaman yoo ta'u walitti bu'iinsa kan naannoo daangaa Oromiyaaf Somaaliyaa Itoophiyaa gidduutti geggeessamu jalaa baqachuudhaan akka gara Keeniyaa dhufan dhaddacha irra taa'e sanarratti himatanii turan. Galmoo Daawwituu Naayiroobiirraa gabaase. Kaababaa Keeniyaa bakka buunaa jedhamtutti jimaata darbe lammiileen Itoophiyaa 35 mala seeraan alarratuu jiranii poolisii Keeniyaan kan qabaman har'a godaantonni kun mana murtee wajjiritti dhiyaatanii hidhaa ji'a tokko yookaan immoo adabbii qarshii Keeniyaa shiilingii 50,000 akka kaffalan irratti murtaa'eera. Dhaddacha kanarra ture gaazexeessaan Keeniyaa Biruhaan Maakoong VOA'f abbaa murtii kana dabarsan godaantonni kun qarshii jedhame yoo kaffalan gara biyya isaaniitti akka deebifan himuu fi waliyyannoof ammoo turtii ji'a tokko akka eeyyamaniifis himeera. Godaantonni kun irra yeroo dhaddachaaf dhiyaatan maaf gara Keeniyaa akka dhufan gaafatamanii walitti bu'iinsa daangaa Oromiyaa fi kan naannoo Somaaliyaa Itoophiyaa gidduu jiru baqa akka dhufanis himanii jiru. Haa ta'u iyyuu malee mootummaa Keeniyaa koluu gaafachuuf fedhaa qabaatanii wanti beekame hin jiru. Lammiileen Itoophiyaa har'a murteen irratti darbe kun hundi umrii dargaggummaa irra kan jiranidha. Gaazexeessaan Maakoong kutaa bulchiinsa kaaba Keeniyaa keessatti argamtu waajjira keessatti lammiileen Itoophiyaa imala seeraan alaa irratti yeroo hedduu to'annaa poolisii biyyattii jala akka oolanis dabaluun himeera. Gabaasa raadiyoo sagalee Ameerikaaf Galmoo Daawit Naayiroobii.
Karagajista Radio Sagale America Saganta Afan Oromoti President Ertra Saya Saforki Moti in Saudi Arabia Salman bin Abdulaziz Arramasara Moti Chaka Magala Jidda Juruke Satual Gani Jiran Oganun Biyota Lameni Immota Gam Lameni Halawan Nanno Sani Gam Lameni Fubarbachi Sotani Ratti Maria Chunsanis Hima Mejira Bijisani, Michomer Traveling Abduf, Kai Dogudak and Tokarubatan, Motichi Saudi Salman, Immasiasa, Dnagdev Nagenyara, Takasmat Im Investment Tirati, Harirokabanch Alatichim Sudaf, Kutan Nokaban, Bexisun Sanis, Dubatamejra, Ogumaf Murano, Hogaron Nertraf, Ethiopia, Arara Giddu Sanit, Busudaf Agarsi Sanile, Dinkisifatanjera Mejra, President Isaias Gamasanitin, Jijirama Motuma Saudi Kestat Mulatajiruf, Nanos and Oganuratik Oda Biatink Abdu Dinkisifatanijiran Jerama. Afrika kibake sat namoni hidatane minibasi shoferota taxi to korati ukasa banu sanitin shoferoni taxi kula to kuduani kabron afurmadaan namoni kuda torba minibasi sana kesa turanirra lama qofatu utum midamina fejira mejira policin sababa hokkara kana qorata jira garu amandura gurmulen shoferota taxi dandi sana roje churati wal daban hokkarati senun sani niyadatama Waransa dech insa Cameroon keessat geggeessame irratti kanneen ijoolleen isaanii gara ajjeesamanii kan jalaa dhabaman dubartoonni 100 hedduutti lakkaa'aman kaleessa magaalaa Yaoundé keessatti hiriira geggeessanii jiran. Mootummaa Cameroonif gurmuulee finciltootaa walabummaa kutaalee afaan Ingiliziis dubbataniif falman gidduutti akka waliigalteen dhukaasa dhaabinsa hatattamaan mallatteessamu kan hiriirtoonni kun gaafatan. Sadata Dabre Kessa, President in Cameroon, Paul Biya, Ega Gurmulen Sun, Kuta Afan Inglisi Dubatan Kessa, Talella Geggesanin, Polisota Lamajesani Boda, Batile Sadata Dabre, Adabatsota, Jechudan, Gurmule Sanabarale Fatan, Sanaboda, Ummetara, Ibalama Ol, Waranaf, Polisi Ramo, Ibatokol, to Adjesamejara Motuman. Kanuma Duna Ravam. Samantha njaka soji tantu radio ni VOA saganta afan oromoti. Kopi sporti. Afrika kesa atletota ibbehedut dorgommi championa atletota Afrika Nigeria magala asabat kopesa nirati walti kopa ujira. Dorgommi tunguyashani. Warrach kesa mowate. Dorgommi atleetota Afrika hedduun irratti mootantan keessa abbaa mootichu intercontinental sport yookaan ammoo dorgommi ardiin hedduun irratti wal dorgomaniif jedhanii Afrikaa fuulaa bo'aniitiin gara Arjentiina kan dhaqanilleen dorgoman. Atleetota Itoophiyaa qophii tanaaf ammaan tana hoteela Finfinnee keessa jirtu Araaraatti jiran ijoolleen tun torbaan dhufachii yaa'uuf qophii jiran. Leenjisaa Toleeraa Dinqaafaatti ijoollee tana fuuleetiin achiin dhaquu jira reefu Finfinnee bilbileetiin waa gaafadhe Itoophiyaan atleetota 10 dorgommii. Gosukudani olin rata kopofte jeda manfaenan. Gosas sporti unduman dorgoma Ethiopia ni ga maratoni malika na fujiru. Gosas sporti achenya Ethiopia ngara kudani ti olin rata firma techura malik. Generali usalsha gosas to komiti gosas afuru kaba. Darbonis gosas to komiti gosas afuru kaba. Walking ini mo kilometri digdamada njira. Kumni ibi sadde jira, ibi afur jira, ibi lama jira, kumabdi ibi shangira, kumni shangira, kumni kutan jira kana gara kuasa kutani ti woli ratir mati surat ete. Aha. Ya, atletota jahatami sabiti kota jira, baye hetura, atletota hetura, kana akuma Afrika ti, atletota baye warra hirmaji sangkesa, Kenya titopean sa mustar rajin sechul. Enfa amna atletota bebe kamon rat rugamu jira ni, nam jahatami sadi kesa? Betul lah, terlebih tu ada gudatoni jiru, waribeh kamonis jiru, warabeh kaman kesa faktanya, jalan beri bawa fajiru, sambare safari fajiru, aman waktu fajiru, Jamal Limerfa, wari London, wari Shandonir matan jiru, karena wal kesa jirai cura, betul mutonis jiru, jadi jalan si jiru, gosan tu mati dan mana cura, dorgo mici cuma wante. Nigeria narmandura dorgo mita, karena ko pesitetin, madalaya gudar ratargate. Nigerian akuduri kubba mila kofamiti, atletiksi leen guddacha deemu jirti, Kenyan in jirti, Ethiopia wal durgomtu. Hagamuf koppe esitan? Ega, Kenya durgoman cima, baayet siru Afrika ga, Afrika jesa kandiba ni
USA atleetota muraasaa fi moofaara malee kaan musulmaa dorgomaa keenya addunyaa kan ta'an Afrikaadha. Addunyaa irratti isa wal morkuuf irra caalaa Keeniyaa fi Itoophiyaadha. Akkasumas Naayijeeriyaan fa'a Saawuz Afrikaa fa'aa fi kanneen immoo utaalchaa fi gabaabaa kanaan cimanii fi dhufuu isaanii achirratti fokkes godhanii hojjetan waan ta'eef gama atleetota dheeraa baay'een qabanii garuu akka Keeniyaa, akka Uganda, akka Eritiraa, kana akka Morocco salphaa hin ta'anii jechuudhaan morkachuudhaanii nutis kanan beekna waan ta'eef amma danda'ame kan biyyittiin qabdi jedhamu gama adda addaatiin irratti of qopheessaa jirra. Bu'aasaa achi geenye ilaalla. Dhiiraallee taanaan dubaraallee taanaan namni dhiyootan Itoophiyaa keessaa. Gam kanaan ijoollee durii beeknu malee nama kan guddachaa dhufuu jiru. Fakkeenya namaa ta'u kan ammoo yoonni bor dorgomallee ilitti qabanii ilaalu mala neen fa'a jira. Fakkeenyaaf 1800 yeroo darbee dura meetirii 400 kan turte dirribee waltajjii tokko 59 galmeessisuudhaan guddattuudha yookaan guddattuu duwwaatu hin ta'in warri siinir yookaan beekamtoonni fiiganii sa'aatii ariifataadha kuni tokko 59 fiigee kan mo'atte. Isheen illee guddattoota keessaa akka fakkeenyaatti bakka bu'oota keessaa kan waamamuu dandeessudha nu duukaa jirte jechuudha ammas deebite. Caaltuu Shuumnaa fa'a, Korree Tolaa fa'a, Salamoon Baaraggaa fa'a jiru. Taayyee Girmaa ammoo naannoo Oromiyaarraa kan filatame akkasuma jira. Namoota baay'eetu jiru. Shaampiyoonaan kunneen waggaa 4 irra dorgomanii namni rekoordii qaba eenyu jira Itoophiyaa keessatti? Almaaz Ayyaanaa 5,000 mo'ate qarshii doolaari 40,000. Jalabee Dibaabaa immoo 3,000 mo'attee doolaarii 40,000 badhaafamanii yeroo yaadannoo yeroo dhiyoodha. Akkasuma ijoolleen gaa ammas immoo akkasuma hin filfiifne jennee abdii qabna. Warri rikeerdii yaalan ijoollee baay'eetu jiru. Yoo ispoortii akkam biyya isaanii qopheessan kan investimentiif illee taanaan hojii nam qabsiifuu illee taanaan namicha irraa hojii argachuuf illee taanaan bu'aa guddaa irraa argatanii. Waan agamitti qophoofi fakkaata Naayijeeriyaan dorgommii kan qopheessuuf gam nagaalleen taanaan. Egaa Naayijeeriyaan istaadiyoomiidhaan rakkoo hin qabdu istaadiyoomota gurguddaa waan qabduuf akka Leegos, Abujaa yoo xiqqaate istaadiyoomii gara 20 qabdi jedhama Naayijeeriyaan fakkeenyaaf yoo waamu third level international coachingii fudhattu nama Naayijeeriyaa tokkotti nuu kenne achi dhufe. Maal jedhaa istaadiyoomii gara 26 qabna international kan ta'e yoo jedhu kun ganduma ganda keessa jira jechuudha. Asad kan jedhamtu kunis haaraadha. Istaadiyoomii guddaa waan qabduutti qophoofte jechuudha. Magaalaan gurguddaa Naayijeeriyaa Leegos fa'a Abujaa fa'i akkasumatti adda addaa jira waan ta'eef itti qophoofteetti dirree gurguddaa waan qabduuf hoteela gurguddaa waan qabduuf carraa kanas argachuu dandeessu. Kanaan duras All African Games waggaa 10 dura akkas qopheessitee turte na yaadadha. Kanaaf ga'umsa kana qopheessuu waan qabduuf carraan kun laatameeti jechuudha. Kuni maal inni galii biyyattiifis maqaa biyyattiifis gaariidha. Akkasumas gama nageenyaatiin akkuma beekamu Naayijeeriyaa keessa tokko waan xixiqqaa sossodaachisu hin jira. Garuu rispoonsabiliitii kanaa fudhatee biyyi sun yoo qopheessu dorgommii kana jedhanii yaada. Hoteelii Araaraatti jirtanii Finfinnee keessa 7 ji tokko dabartanii amma eegi hoteelii seentanii guyyaa xiqqaan duubatti gara Naayijeeriyaa yaatanii laftaan midhaamocha xiqqaattu illee qilleensi Naayijeeriyaa hin oowwasaati ammaa kanatti. Itoophiyaa keessatti yoo atileetooti yoo leenjiftan. Eessaa illee hinjirtan fakkeenyaaf qabbanooftuu hundattammoo oowwichoo hundattammoo. Fakkeenyaaf qilleensi nutarra irratti shaakalli goone 1,570 wayiidha. Altitudiinsa loo altitudiidha jechuudha. Akkanarratti darbinee naannoo Finfinneetti gadi galaanaan jedhamu Aqaaqiyaan jedhamu jira. Harran nuti oolle Wanjiidha. Loo altitudiin dhiyaatan irratti hojjechuun naannoo akkasiitti. Kaan garuu asuma sulultaa Inxooxxoo Sandaafaa istaadiyoomii Finfinneettiidhaan leenjisaa jirru. Leenjisaa Toleeraa Dinqaan galateeffannaa atileetotaan ammoo miila fayyaa argadha. Milkaa mirgaan galaa jennataan caqasuu jirtan turra doonii VOA sagantaa afaan Oromoo qophiitee eegii jalqabne gara daqiiqaa 15 tokkoyaanee amma garsirbaa dabarra adootan jennu sa'aatiin hammatan isanii biyyi jirtan faan keessumattuu iyyuu sa'aatii waarii kanami durii wal taasawu tapha ijoollee hedduu wal barsiisan fakkeenyaaf durii jedhan hiibboyyaa hibirik jechaa ol ture maqaa bineensaaf maqaa muka wal barsiisu tapha ijoollee keessaa binoodhaan bineenti jechoolla sattan dhuga qabsiiftan sirba dullachi diidaa kanaan waan fedhabara.
Tulah si orang kelas Evan. Tama cakap sujud tentu rado ni bio es akan tafan romot. Nasruddin Ali Muhammad. Hida nama hida dia tambah ya guru romoti. Ganna gaf ini ganna kudani jaha hida ni. Murti dua temurani itu ni. Ege ganna didami sadi hida meit ini. Ida bahasa ni. Jemaat dapat dubbifni. Wana fardaf bulfan. Gafas raga daratin dunat murani jadetin dubbat. Murti dua et murantun enammo akan jadetin jalan netim. Kami kami akan jumlah tu berdekat sura. Anak betul lor raga itu elok sejajar raga raga itu sahing si dalam nasi urkel. Rani murti berdasa akan kamu jadi dalam. Kalau nama asyidram dia ku isan segini polisi nasi ni je cajuru kan nanti kan. Europe itu dalam kamu mesra santamara magala si sandang bertiar dia siwo dan agar wabgad tambo tak lebih dek si jenam polisi tu agar si sejauh itu mana mesra si cajuru sejajar bukanan. Kami tanya apa nak jadi nanti kita. Ammas mana mesra di jala harari si itu kan wabgad dia fokal sama butuh jelah macam dia dia atau tabatan arab aja nu tabatan arab si jenim jelah macam dia ni tu. Jadi orang tua tu re, kalau mereka tanya tu orang India sih sejalan ni, kalau mereka sejalan rasa tu ni, amma sebulan sabar itu ni jadah je, ye satu je furad, tu ye satu je, nara furad ni, asal sabar itu na erjil, kham moto na anje, jadi nara tu sebenarnya cuma abang ni hamil tu ni, wakar era sana, jadi dia dah fikir tu re, jadi sana sana tu je ni rasa teman tu re. Sejajila sejarah bilasa kanan universiti Harubaya rano nak citer pada orang jero istana sana citer kau kena mati fana di mana sabar tak ni dia juga awak nak kiki jalan istana unzil ni kiner jamne jani hati dia juga kiki mana mesti leader Harubaya juga dah mati pasti asal dah kiki sah dulu kita tu unzil sana. Nama saya siya, buat si hawa nama le formasi si jina ini agak je antek tak. Abdi sutera ni universiti naro mas leh jalan aku leder ni. Kahana sana, orang kon hakat itu ini tak kawat yang kami berdaya ini sudah terbiasa tu. Iman nasir rasid esam mal kan jauh. Jadi cuma jangan lakukan itu mah. Murti hawa kahana rasid kerana ni berbudi wajar rawat si. Jika siasa, sebenarnya orang siasa nak nikah nak berkenan. Semua hal berjaya dua kerat si. Atas itu orang lihat jadi sama nara jadi sama tu re. Namun pun jika kau orang nan format ada apa dia hati ya, akan abal wajib sih ni tidak sih sebenarnya. Mungkin anda ni, pada hama akan sesuatu yang berfikir baru dia. Ega isa boleh hidup, cuma magala harar kesat di tifute. Eh, oga hama akan aci sesuatu re. Gak umur senarai senam segala sesuatu dihirra. Ada segala sesuatu jahat sih sih la milik sih jenah hidangnya sih. Selatan arko kawal hidangnya. Mungkin lepas itu rasa baiknya nara gini sura, amal lepas kata perkara macam denda hu, dia mungkin denda hu,
sababu hukum dendoh lasting kerja jilbab jadi sebagai lelaki tua abdul hidangan telefon gugat sebenarnya jelas ini dia siapa kesusu walaupun tidak hidangan itu lalu ini dia siapa erba nahidah rembod arke korat si kafe nakal nahidah ni apa seni atas kita arke sihir nahidah ni so sebenarnya kan milu kau nak kita ni kesusu secara santral le asyikki kerja fana romo berpisah pintu. Akses mana abdi yang kita sendiri kita nak abdi nak kita cuci suhu ni dana kerja suhu kantor aja tu. Afan orang masih saya seperti jalan pasti ini berpisa di sini. Euro seni sini berapa kerja ni sini riba nanti berapa kerana afan orang aja afan orang masih di sini kan orang aja jalan ini. Jadi mawal ini euro tu di sana sini nazar pasal ini kerja kerana ada revisi kesemuanya kerja kerja. Kalau hama sih kata sini nazar pasal ini kerja euro seni sini. Arke kesan selatan euro hitam watam gua temenanya. Kesemuanya nama ni arke kau na dike, nama ni cerai kompeten arke wanjiran ini sihat, nama ni arke sihat, cerai nama urasa, erga sioda, riba mani, dafi mungkin mangga, dafa tanya arke sihat ke koran, rahi tani, mila pogoru, warga tadi fakta sikit ni dah cerai, mila sihir lele, mila angkau sihat ingkan cerai, fakta no di mana cik cerai cerai tegar, dia dafa ke, akan rahi kemukan nafsu sihir. Sebili pencerah kami mila sihir tu guru anda di jam mila ma kerjakan sihir hirra. Ada wajah baju, gaya, sesi, kemana masuk, siapa di sana, apa sesuatu itu. Maguia hi kamtu amamit amt. Orang sudah kajal kajian korban rakyat. Ada kemana masuk, orang ini kanak kanak dah kisah jira, waktu di jam sesi, apa yang dia itu. Rumah esah hi kamtu. Amma mana cerita hari terakhir ni kami, amma cerita apa yang sudah jadi jam sekali, kanam ber. Kanafi jalqaba hammadu maatti waggaadig dami sadii hidamt waggaadig dami sadii ni daga mootummaa kanam beeku mootummaa kanam mana hidaatti ni deega male waan beeku sanaa waggaadig dami sadii bii daaran jire yeroo qabamte sana mo nama umriin meeqaat yeroon qabame mana hidaatti galeetti umriin ko waggaa 18 garuu akka seeraatti namni waggaa 18 hin guunne illee ni dhamweedha seerri miti Seri orang tarik cakap juga, sejir atau jero, mungkin dah hangir sini jero. Kadai juga sih, jangan itu ko, baca baca umur kita oga sudah jah, virus si oga, oga sudah sedih sikit sih. Orang yang kerana wujud, lembur ke dua sini mana wujud lepakai jira. Kami jangan si lalun itu tujuh jadi, namun hal seri awal lah, si sunjung masa ini jadi seri awal lah si. Ilmu nama torture korudan ni dah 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 jenis tu ringan dah, mu keiran lupa dah. Terus ye tiada sebenarnya di dalam kereta ramai gosca kena, karena sambar alat sokesi kan negah kosis tu, atau jadi. Anak mali amma nama sebab itu jira gosca kena kami retra, atau ni amma kami sini kena sama amma tu masih jauh ni. Asyik kerja terus keiran jenis ni, nama sesali ya kerana kami retra, atau ni raga bahaya itu jira gosca kon retra, atau muka. Nampi seiran gafah tu, seiran tu sila hingjul. Seiran berarti nama gafah mana seiran seiran tu kadasa nje nje ha kuala masuk ke dalam sana. Ia kom semua minuman seiran seiran dua seitor eh. Malu rasa ya bidisus. Angkat kisah ni wajib agama seiran agama arah kalau seitor eh. Karena wajib kisah seiran demi sumpah saya. Ia wajib muka wajib wajib itu tak kekakatan. Amat semua farin. Jadi untuk kesahsan ini, jadi kardi masyarakat waktu biasa ni, jadi untuk gaknya emas di sini terkam di masyarakat biasa ini, dia sini salu masyarakat ini, jadi untuk kesahsan itu ini, kalau jadi si jalan itu sewaktu, jadi kawat ini mana sebenarnya awal sekali baru kesahsan itu apa ni, kesahsan itu apa ni, ini nama ini sendiri sebenarnya, karena rasimu kesahsan itu apa ni, itu ulat yang berat ni, nama itu sendiri. Karena rukuk deh. Hidam tuhan mu. Asyik deh cura. Nora walak cara berbaca. Jadi unsi berbaca berah. Berbaca rasah mu itu rukuk aja berbaca berah. Warna jeffa mekana betta. Jengja, jolles jengja. Jero teriti kipin cure. Oso bocah kuning jola. Jadi mujurat si jero lapa daya kaisa. Asli macaasa mesti semua. Ikan ikan kaisa. Oke, kalau iman jeffa corona nama cara mujurat si. Jadi rukuk aja berbaca. Jadi sekarang si. Kami jadi kita kerja kerja ni, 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 ker
karet otoo dhaabbattee jirru rataafi nama lama keessa beeku kan sadaffaa keessa komasaa keessatti hafe duubaaf jiraani. Mucaan sun fuulduratti kufee anaas ol qabee marsoodhaan hidheetiin masjiida biratti achi keessee ture biyyaa sanii. Ana riibanii bakka kana irraa gara mana rifeensaatti na uummatatanii. Amma mana hidhaa Harar jettee natti keessaa hiikamte sun ammayyuu namoonni achittidhaa jiran jiru Oromoon. Dollee qeeroodhaan hidhamanii achi keessa jira. Kora nama soddomu maaltu jirani. Fincila qeeroo sababa ammarreessaatiin kan hidhamaniitu jira achi keessa baay'ee isaanii. Yakkamtoonni seeraa baay'ee jira Oromoo kan ta'an yeroo guddaa isaanii Oromoodha. Egaa manni hidhaa suni mana hidhaa Harar jedhama moo mana hidhaa Hararii jedhama akkamitti waamama? Mana hidhaa Harariidhaa siyaama walumaan jiran kan sirriitti godin argee baatii fi naannoo Hararitti walumaan hidhaa achi keessa kan jiru walumaan yaamama jechuudha. Maqaan isaa maal jedhama natti keessaa hiikamte? Mana sirreessaa godina Hararii baati. Mana sirreessaa Hararii majaa tokkuma akkasuma. Mana sirreessaa Hararii jaa. Fayyaan kee attam ture? Fayyaaga amma gara mana yaalaatti waan hin godhe hin qabu. Amma kan hin ta'e achitti immoo yeroo baay'ee lafee mataas jiratti kan dhageeffame lafee keessatti dhaqamee jira. Mataas jiratti dhibee uffaataa natti dhagaa maaliin natti mul'ata. Yeroo tokkollee bakka fayyaa natti hin dhagaamu mataa keessatti dhibee bakka sadii lafee keessatti gara keessaatti dhagee jira yeroo. Natti dhagaama garmalee mataa keessatti yeroo gajjee na kuffisuu fedha haala hamaa keessa hin jira bakka gara mataatiin kan narra ga'ee gara kaaniin ammoo miilli fijillee akkasuma miidhaa hamaatu natti dhagamaa jira lafa irratti fayyaa kanatti nuun ture jeellee na yaadu maaliif miidhaan narra ga'ee jirbaa gadis bakka garmalee haala hamaa ta'een dhibee natti dhagaama. Kanaaf haala kana keessatti. Dhuma marii keenya irratti Nasiruddiin maal jechuu barbaadda? Gara jireenya kee fuulduraa ta'uu waan keessa dabartee ilaalchisee maaltu jira sammuu kee keessa? Tokkoffaa dirqama jireenya jiraachuuf namni gara jireenya ofiitti deebi'a. Lammaffaa nama amma Mahmud Umar kan reebamee ajjeefame fi biyya kanaaf ragaa gahaa fi quufaatu jira. Namoonni akka daldalame fi qaama seeraati. Gara biraatiin ammallee gaafa mana jireenyaa gubate kanatti kan namoonni rasaa isaan rukutanii jiru. Nama kana rasaa isaan soma isaan rukutanii osoo ishee waatu abbaan isa dhalee osoo gubbaarraa taa'ee buusii jireetti nama rasaa isaan rukutame kana lafatti soma isaarra bakkuma rasaa isaan rukutame kana keeyyaanii lafatti fiisanii mucaan sun erga suuraa kanaaf keenyaa bahu ta'ee jira. Kanaafuu nama rasaa isaan rukutamee jiru lafatti kunuun fi maatii abbaa isaa irraa buufu jiru lafatti cafatanii irraa kaasanii reebanii lafatti dhiisanii nama isa gargaaraa ture mucaa kan gargaaraa ture hunda uleedhaan reebanii. Sadan keessaa tokko du'ee. Nama lamaatu du'ee kaanni fayyadu. Kanaafuu jechuu kun egaa yeroo deeggarsa hin qabne waan ta'eef qaamni dhimmi ilaalu dhimma kan akkamitti ilaalee gara seeraatti namoota kana dhiyeessuu danda'a akkamitti ragaa kan of dhaabbachuu danda'a isa jedhu furmaata argachuu qabu. Anaafillee boqonnaa sammuu kiyyaafillee kana kan boqonnaa ta'u jeetu ijaara waan ijaan agarru kan sammuu keenya waan beeku kana dhallisnee bira dabrutti ni ulfaate jechuudha. Namoonni achitti waan kan argaa turanillee qaamni seeraa akkamiyyoo nu gaafate ragaa taanee dhimma kana saaxiluudhaan namoota kana seeratti akka dhiyaatanii boosifnaa jedhanii dhimmi. Jiranii kanaaf soogaa mootummaa waan kanarratti maal jaa isa jedhuudha nama yakka dalage taa kan gaafatuu fi kan hin gaafanneetu jiraanseera hundaaf seerri kan hin hojjenne na fakkaate yoo hundaaf hojjete namoonni kun seeratti dhiyaachuu qaban jechuudhaan barbaade. Nasiruddiin Aliyyi Mahammad deebina laatteef maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaan hedduu galatoomu. Galatoomaa jaallee. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya xumuruu dura mootota duudaa baleessin dhageessisa mootummaan Eertiraa Itoophiyaatti ambaasaaddara isaa muudee jira. Gama biraatiin immoo biyya Somaaliyaa kutaa Jubbaa gadjallaa keessatti humnoonni Al-Shabaab maadhee waraanaa Somaaliyaa keessarra taliila geggeessaniin yoo xiqqaate namoonni 12 gamlameenii ajjeesamuun isaanii dubbatamee jira. Gama biraatiin Keeniyaatti manni murtii waajjirri lammiiwwan Itoophiyaa 35 seeraa ala daangaa ce'anii Keeniyaa seenan jechuudhaan hidhaa ji'a tokko yookaan immoo adabbii qarshii shilingii Keeniyaa 50,000 muree jira. Oduu namaaf qabnu kun. Ayyaan qophiitti hin taarratanumaan obbaafannaa gaafa isin uula qophii boriitiin walitti dachaan ammaan tan sagantaa faana amaaraatti ta'an.